ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው Amma bar warri shawaa keessan dhalan jiran. Ishi karam deemi. Karam Harargee Harargee kiyya deemuu naa wayya kalaas. Karaa Harargee Jimmaa warri Jimmaa intala keessan godhachuu barbaaddu isinis yoo ofirraa baasuu bartan. Bar nama amanuun bar dura. Harargeedhuma wayya. Baalee. Baalee Baalee immoo wanni ta'uu qabu. Qabriin kiyyayyuu Baalee keessa ta'uu qaba. Yooniin jireenyaan iyyuu Baalee dhaquu qaba. Duraan kiyya Baalee Booda yoo hagi addunyaarra jiru hin beekamu. Haga addunyaarra jiru hin beekamu. Addunyaa jedhama. Kanaaf waan tokko irratti Baalee jira jirtanii. Baalee Arsii. Arsii yookiin Baalee. Osoon jiruu himatatti jira. Osoon lubbuudhaan jiruu isinitti himee jira. Maybe waan rabbii kana hin beekame. Yoo inni akka akka carraa fi horii wal arguu baanne biyya biraa nan geessina. Arsii yookaan Arsii yookaan Baalee. Garuu ani maaliin jedha? Egaa namni Oromoo Arsii illee jechuu jiranii. Jimmaa qabrii abbaa. Osoo bareedu. Ajibaar maashaallah. Maal jiru komittiin akkasii? Filatte filatte haa filatte. Bareedduu jirtaa akkamii? Ani mucattii kanarraa gizee hunda na qabu wallan galchitu malee gaafa dhufu. Ani iyyuu akka hin galetti hin gale akka hin galetti hin gale. Amma zim jedha booniyya dubbisuu barbaada. Dubbisi Eshi gaati kun amma maayikii qabadheera. Ishi lubbuu. Jirtaa ma jirtaa booniyya takkam fi sagaleen kan jiru. Sagaleen kan kun jiru yeroo tokko tokko nama bilbila kana nurraa jijjiiruudha kan baramu. Inshaallah ani si jijjiira abshir homaa miti. Abshir booniyyee. Sakan. Amma maal jette booniyyeen baay'ee takka si jaallachuu jira. Maal jetta ati mee? Na jaallatte? Ee baay'ee takka si jaalladhaan wallahi dhugaa dubbadhaa argu bara. Inni akkam wayya Allah. Bar miidiyaa kanarra yeroo baay'ee si argan ture guyyaa takka si arrabsee hin beeku. Booniyye dhugaa rabbi si arrabsee hin beeku wallahi. Thank you. Kanaafi mootaan sirreeffachaa jira immoo abshiraa warra jirtanis isin dubbisaa. Thank you. Kanaafi ati wallahi nama confidence qabudha yeroo baay'ee sin argaa. Kanaaf jecha namaatiif sammuu kellaatiin. Namni waan tokko illee waan si godhu hin qabu wanta fedhe yoo si jedhe jechuudha. Waan darbe darbeera waan ta'eef uummanni keenya silaa wantuma hargee fuudhee deema. Kanaaf jabaadhu. Kanaaf wallahi miidiyaa kana irratti yeroo baay'ee si ilaalan ture. Guyyaa takka illee si arrabsee hin beeku man si ilaala garuu. Komentii adda illee si barreessee hin beeku jechuudha. Maaliif faayidaa takka illee naan qabatu booniyyee siima duraati ammas Kanaaf faayidaa tokko hin qabu. Ayyaa. Kanaaf jabaadhu atiin siin jedha. Jecha namaaf ittiin. Miidiyaa kanarraallee waan si balleessu hin jiru wallaahi baay'ee si jaalladhaani. Anillee dhugaa rabbi si jaaladha rabbi jechuudha. Ani si jammar nama jiru. Rabbiin anaa olitti si haa jaalatu. Amiin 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 atillee rabbi yaada muraada keessii haa guutu. Amiin amiin. Akkasii warra jirtan dubbadhaame buniyyee kana gara wallaggaa fudhee gala inshaallah. Ati immoo daandii lafaa bituu. Mormiitu jira. Baroonni Akkasii dubbee. Kanaaf na dhufte. mee amma Muzayfaa Muzayfaa walaloo teessan nu jee mee amma xiqqoo isii sammuu kana fataa fataa nu haa gootume qopheessite moo akkami? Muzayfaa Wayye wayye. mee qaalii namaa walaloo teessan ta'an shambaa rambaa nuuf godhime takka. Uummanni fakkadu. Ee fakkadee jira uummanni uummanni maal akkami? Walaloo teessan barbaada. Booniyyee nuuf haa jedhu? Yaa. Yes. Itti nuuf fi Muzayfaa. Ayyee isuma dhiingaddaan jedha gaa. Rakkoon qabu. Duuba dabaltee biraallee kan deeggaddaallee nu jettu. Akkasuma. Akkanatti hin dabala. Narraa monqee balta. Sagaleen koo jira. Yaa. Xinnoo isii ol fuudhi sagalee kee. Yaa. Hireen jaalala booniyyee narratti of aangeessee kan biraa akka hin laalleef agartuu koo daangeessee mi'aan jaalala isiis erga qalbii koo bu'ee garee kana garee booniyyee dhufuudhaaf akka bufaattan loo'ee xiinxaleen booniyyee filadheem akkuma faaya mormaa gurri koos nan dhaga'uum shiraaf kodeessa ormaa addunyaa kana irraa anaaf hin qabdu qixxee onnee kiyya tarsaastee walakkeessa isaan lixxee ija koo dura deemaa simboon boonii na raasaa obomboleettii caalee lafarraa ol na kaasaa hidhiin ishees natti ta'eem humna harkisa dachee gororra boonii dhandhamnaan miira keessa na galchee dhibbas kumas hin jedhu miliyoonii naaf caaltaa siif jedhee eelus cabus na wal'aanta na yaaltaa kudha ama jaalala kootii sittan kennadha qabdii sin jaalladha naan jedhii mee natti hori abdii na duraa biliqqistaam akkuma abaaboo birraa fooliin jaalala booniyyee daraan urga asirraa si argee gaafan turu na urgufa teessoo koo dhibbantaa dhibba guutuu qabatteetta keessoo koo halkanis ka'een irriba keessa maqaa kee yaamaa yaaddoon araada booniyyee yoo manarraa caamaa morma isheerra maramaam hawwataadha fuulli kee ifa biiftuu fakkaataam bakkalchuma fuulli kee qallinni mudhii keetiis akkuma mudhii soonsaa idda kiyya keessa deemee na dhorkateera obsaa na dhiitee na qabalaam akka sirna abbaa hirree fidee na dura qabaam fiilmii lafarra hin jirre qaama koo hollachiisaa akka rooba arfaasaa humna nagaa naan kennu morma qabee na raasaa shawaa jirta jedheen naanna'een dhufe leeqaa jaalala booniyyeetiif jedheen argeem rakkina meeqaa akka nama dhoksaadhaan meeshaa waraanaa kuusee poolisiin furtuu jedhamtu jaalala booniyyeef jettee mana hidhaana buufte siif lafa hundan gaheem akka bubbee fi qilleensaa sabriinaan sumaaf na jibbiti kunoo akka ilmoo bineensaa ati daawitii kootiim si keessattan of argaa yeroon sitti dhiyaadhu gubataa kun naaf margaa ati kennaa kootiim hiree kiyya ganamaa balballi onnee kootii gaaddidduu booniyyeetiin banamaa ati anaaf ken ati anaaf burtukaanaa foolii koossi turgeessaa filannoo biraan qabu borii koossi turgeessaa ati anaaf burtukaanaa foolii koossi turgeessaa filannoo biraan qabu borii koossi turgeessaa kanaaf egaa boonii koo kanaaf egaa booniyyee koo calanqistuu koo akka callee fi warqii si dhabnaan maraachuu kootii miila nataa harkii galatooma. Naa baay'ee galatoom Huzaifa. Akkana. Oh my God, oh my God, oh my God. Wallahi maa mucichi kompiitara mooju. Ani laali walaloon kun barnoota booniyyeedhaallee kennaa deebi'ee ammootu ummata kolkollo akkamitti akka jaalala horatanii fi akkamitti jaalala akka namaan jedhan walaloo kana keessaa baradha. Nama yookaan nama waa'ee jaalalaa itti haasa'uuf akka gurbaa walaleesse kanatti jaalala akkanaa kennaa fi namaaf Bismillah. akkanatti jiraadha isiniin jenna ummata kolkolloo nama arrabsuu malee isin wanna takka hin beeytan. Guddaa keessan ammootu xiqqaa keessan guddifachuu hin beeytan. Na barnoota barnoota qabaattanii barnoota sanii wanna hin jettan laali mee mucaa kanaa guddifadha boru abdiin uummata Oromoo ta'uu danda'a namni kun. Innaa jabinna jabinna Wallahi wallahi ajaa'iba kun. walaloollee akkamitti akka nama jaalatan isinii hime baradhaa baradhaa gizee isiniin jedhan isin gizee warri keessan isin barsiisu dallawa duuban baatanii daftara eegee kaa'attanii deemtan. Kolkolootaan jala dhuftanii ammoo akkuma barataa saniinuu corcor corcor gootan. Akkasi galatoomi Huzaifa baay'ee tokko guyyaa biraallee itti nuu dabali koottu manni kun mana keeti faamilii keeti akkuma walalleessite yookaan akkuma shawaa barbaada deemte hin beeku miilli ta'e yookaan dhadhaa roobdii barana. Uzaifa galatoomi sanyii kiyya. Thank you. Ani inja walaloon isaa waan tokko natti dhaga'ame garuu akka tokko na fedhe akkam yaani itti kan buustu natti fakkaate. እና ማሻአላህ ሰርፕራይዝ ነው እንግዲህ አንዳንዴ ያላል ጊዜ ወኒ ሞፋጃ ወይስ ኔዱፍ nama rifachiisa miti akkasumatti rifadhe bakka oh my God አላ የሆነ ጊዜ አንዳንድ ጊዜ እኮ ማለት ነው በቃ በቃ ደስ ብሎኛል። Garuu natti tolee jira. Ani miira kan koo dhoksu. Booniyyee miira keessaa beekamu mucichi dhugaa baay'ee das jedha. Walaloon isaa baay'ee takka namatti tola. Maashaallah ani maa silaa anatu qabee geesse booniyyee. Ana maa maqaatti dabaltaati. Ani ani intiniidha miti poolisii. Ana poolisii ta'e bar. Yaa poolisii taate baratiyyuu akkamitti maqaa kan kee immoo keessa fidee anu na ajaa'ibee. Uzee faamee takka irra buusime kiyyallee miti achuma garagalii. Kaakkaa hin kolfamu qashtiin ni jalaamu. Uzee banadhu. Huzaifa. Huzaifa. Ilaa ammuma gadi taa'iiti furtuudha.